Anaaf sabboontuu kan wal beeknu Feesbuukii hiriyaa koo irratti na agarte waggaa sadiin ta'a almost. Kana wal na barsiisii minaaf jettee hiriyaa tokko tokkotti himtee riikweestii na ergitee nan deebisee fi haasa'uu jalqabne jechuudha. Anaaf ishee almost yoo baay'ate baay'ate ji'a 2 yookaan ji'a 3dha kan inni friend taanee turre jechuudha. Just akkuma nama tokkotti naasofna turre. An amma waa'een viidiyoo Roobeeraatu post godhee namatti ergee naam jedhu dhugaa rabbiti. Ani maal jedhee kan dubbadhu iyyuu hin beeku. Nama waan akkasii godhus miti. Har'a galgalan dhageen. Dhagee akkas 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 jennaan sabboontu maa inni waggaa 3 asitti guyyaa tokko waliin haasofnee hin beeknu. Chaatii walii goonee hin beeknu. Hin dhaabne hin dhaabne haasama walii jechuudha. Waggaa 3 keessattin eda galgala bar isheetu naa barreesse iyyuu malee roobee naan jette wayyee naan viidiyoo koo namatti ergite jette viidiyoo maali akkas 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 kunoo viidiyoon messengeraan namatti ergamaa jiraatti oh ani viidiyoon namatti ergeen qabu an nama akkasii miti na beekta sirriitti nama akkamii akkan ta'e sirriitti na beekta maal godhedheen viidiyoo kee namatti ergaanii ani jiraachuma keeyyuu waggaa 3 guutuu Jiraachuu keeyyuu feesbuukii irrattuu si argee hin beeku jiraachuu keeyyuu hin yaadadhu ani inkwaan waggaa 3 booddee taa'ee viidiyoo kee kana post gochuu mitiiti. Dhugaama jiru haquma jiru yoon isinitti hime immoo jechuudha an guyyaan jalqaba sabboontuu eenyu akka isheen taate bare viidiyoo isheen nama biraaf ergite namni natti agarsiise viidiyoo sanan argen jalqaba. Maaliif akka isheen akkas goote hin beeku viidiyoo nama lama sadiitti ergiteetti kan inni ija koodhaan arge jechuudha. Amma immoo kun hon jedhamee maqaa namaa balleessuudhaaf an wanta hin godhinitti an nama kabaja maatii guddaa qabu keessatti hin guddadhe isheenis sirriitti na beekti hiriyoonni koo na beeku jechuudha. An waan kana waan hin godhe hin qabu. Namni immoo Roobeeraatu viidiyoo kana natti erge Roobeeraatu viidiyoo kana karaa meseenjeriidhaan sheer godhe jedhu jiraannaan immoo kunoo laam laayivii irra dhufee abbaan jiru haasa'uu danda'a jechuudha. Na baay'ee nama aarsa. Callisanii akkasitti maqaa namaa balleessuun sirrii miti. Ani isheetu na gaddisiise baay'ee. Kan koo maqaa yoo bades rakkoon argite abaluufi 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 isheetu na gaddisiise. Amma sammaallee barreessaaf hin ture. Kunoo na dhagaa jirti sabboontuun. Sabboontu ani hin jedhin. Ani dhiiradha. Waan fedhe yoo ta'e situ na gaddisiisa anaan. Maqaan kee akkasitti ka'uun isaa baay'ee nama gaddisiisa. Kunoo anaan immoo maqaa koo Facebook irratti akkas akkas jedhanii post gochaa jiru. Kanaafiyyuu abbaan dhugaa kana Roobeeraatu viidiyoo kana natti erge, Roobeeraatu viidiyoo kana share godhe jedhu jiraannaan murtoo barbaachisaa ta'e kara keessanii wanti jechuun waan barbaaddan gochuu dandeessu jechuudha.